Jidduu guyyaa awwaalamanirraa gaafni qotamanii baafaman waggaa 42, 6. Jidduun tun lamaan waggaa 46. Subhaanallah. Yoo nu biyyee tana qofne qonnee janaaza kana lamaan baafnu, wallaahi, billaahi, tallaahi, waan kalee awwaalaman fakkaata jedhe. Ka carqii addeen hin jijjiiramin, ka dhiigni isaanii jiini irraa hin badin, harki isaanii ay jala jira. Yoo asitti gad deebifnu utaaltee asitti deebiti. Yoo gadi dhoogan utaaltee asitti deebiti. Akkasii waliin awwaalame jedhe. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtu, hordoftoota keenya? Seenaan amma argitan kun seenaa dhugaati. Seenaa ragaa qabuu fi ulamaa'onni baay'een dhugummaa isaa mirkaneessan kan sahaabaa lamaati. Qabrii keessaa maaliif waggaa 46 booda baafaman? Seenaa kana Sheek Absalaam Kadiir jalaa hamma dhumaatti haa dhageeffannu. Gaafa Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam Hamzaa islaamahee jiru bira, Abbaasiin bira, Abuu Bakrii fi Umariin bira, Fatal Qurashi, Shujaa, Baxal, Naaxiq an Rabbil Aalamiina subhaanahu wa ta'aalaa wa an Rasuulihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gurbaa yoo Rabbiif Rasuula Rabbii irra haasawu haasoyni isaa qalbii namaa banee gadi seenu, gurbaa dargaggeessa abbaan sooressaa ujoollee Qureeyshaa Madiinaa erge, tokkochummaa Rabbii achitti lallabi jedheeni. Mus'ab bin Umeyr Fatal Qurashi isa waliin eenyutu jira gaafa san? Jaarsi warra Madiinaa tokko, jaarsi warra Madiinaa tokko, jaarsi gobaziin, ka lafa beeku, ka nama beeku, ka hancufa liqimse, ka yaada qabu, ka bu'aa cehii jirtu Mus'abii himu eenyunnin? Na'am. As'ad binu Zuraara radiyallaahu ta'aalaa an isatu waliin jira. Jara lamaan erge Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Gaafa Madiinaa dhaqan takkaa tokkochummaan Rabbii isii keessatti hin dubbatamne. Guyyama jarri kun lamaan keessa oolanitti akaabirri warra Madiinaa, jegnoonni ka ija isaa dura namni dhaabachuu hin dandeenne, tokkochummaa Rabbii aqarrare, ka akka Usayda ibna Hudayri faati. ما من بيت من بيوت أهل المدينة إلا وفيها ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم. Koxxeen takka dhaabatee hin argamne yoo gungumni nabii keennaa isii ol seenee keessaa shokoyse malee. Ardiin Madiinaa tokkochummaa Rabbiitiin sochootee jennaan Amr ibn Jamuuhi waan jedhe haadha mana isaatiin: Namichaan diinaa abboota isaa irraa bahe kuni biyya balleesse, badde ijoolleen tiyya, ijoollee tiyya naa jabeessi jedhe. Mu'aadhii fi Mu'awwidhii fi Khallaadii, ijoolleen isaa, ijoollee naa jabeessi jedheen, humnan na dhoogge, hokkoltuu miila tiyyaatiif dhabe, naa jabeessi ijoollee tiyya jedheen. Maal gooti ijoolleen kanarraa jette. Haa ta'u ofii Mu'aadhii kiyya dhiyoo kana waa dhagahe jedhee dubbata. Naadaa Mu'aadhahu faqaala lahu ta'aali yaa Mu'aadh, maadhaa sami'ta min Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Maal dhageete Muhammad irraa jedhe. Abuya dubbiin osomaa deemu gurra na buute. A'uudhu billaahi minash shayxaanir rajiim. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، إلى آخر السورة. Yoo mucaan asirraa qur'aana kana gara xumuraa gadi oofe, jaarsa erbeen hagana irraa ol ka'e. Shuukaneessee bar aayaa Rabbiiti, hikmaadha. Waan gootu mucaa jedheen. Kuni falfala wahiiti. Lamuu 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 wanni akkana akka gurra sin buune jedheen. Lamuu marhaban abuya jedhe. Nan buutu lamuu jedheen. Jaarsa hin sodaata ganti. Ijoolleen ammoo jaartii waliin qaate islaamayanii beeki jechuudha. Tana jaarsa hin dhoyfatan, hin sodaatani. Jaarsi sooressa biyyaan waliin dhaqee waan biyyi gabbartu hin gabbaru. Taree taree dhaqa, waan gabbaru manaa qaba bocatee. Dhuunfaan waan adda ofii gabbaru mana keessaa qaba. Galgala wayita rafu bira dhaqeet muka bocatee achi kaayate. Warri kiyya, shaneen kiyya, alaamanni kiyya, hagaaboroon tiyya sirratti amaana, nan dagatin. Na jabeessi, biyyi badde, alana waan biyyi tiyya jirtu hin dhageettaa, ilaahii kiyya, na jabeessi jedheeni biraa gara hirribaa lixa. Gadaa harkaa nama qabdu, waan harkaa nama qabu santu dhugaa namatti fakkaata. Amma si tokko tokkoon akka deemu kanaan waan harkaa isa qabutu jira. Rabbi bichatu si beeka, waan adda fira si godhatee niitii si jibbisiisu, ka ilma haatetii si jibbisiisu, ka waan kana mara caalu Rabbiin si jibbisiisu, ka ati nafaa fi qalbii teetitti aanfattee waliin deemtutu jira yoona. Osoo Jibriil dhufee ka nu himu taate, yookaa maratu asii kaana, yookaa nama tokkoof lama bichatu asitti hafa. Kulliin keenna nama jidduu isaatiif jidduu Rabbi yoona komiin jirti. Rabbi nuu haa araaramu. Dhiifama Rabbi nuu haa ta'u. Dhiifama Rabbi nuu haa ta'u. Narji ilal mawduu. Harkaa isa qaba jaalala muka inni gabbartuuttu harkaa isa qaba. Ijoolleen asuma dachaatee waan inni gabbaru kana fuutee wayta inni rafe. Eela wahiittu jira ka saree duutee fi adurree duute itti gatan achiti gatte. Ganama yoo inni hin dubbisa ilaahii ofii dubbisuuf dhufu hin jiru ilaahiin isaa. Bofa, jawwema durriin jalaa fuudhame dhagatti bu'ee, mukatti bu'ee, hafajimatti bu'ee, guyyaa guutuu hokkoltuu ofiitiin fiigaa oolee yoo inni haroo san dhaqu eela san keessa kunoo shamaa keessa ciisa rabbiin isaa. Mee namni tokkocha kiyya gabbartu galata Rabbii galchi. Hin dhageenne. Hin dhageenne. Rabbii ati qabdu eenyutu qaba? Wayaa man awwaluka nuxfa wa aakhiruka jiifa wa tahmilu beeyna dhaalika aqdaara. Rabbii ati qabdu eenyutu qaba? Yaa gurbaa jalqabni kan kee maniyyiitiho, ka xumurri kan kee raga ajaayaatiho, ka jidduu maniyyii xiraayaatii fi raga ajaayaatitti qoshaashaa ati garatti baattee deemtu osoo wiixaan fuudhanii mana guddaa keessa buusanii namni mana hin bulleho, Rabbii ati qabdu namu hin qabu beeki. Atiin akkanaa kunillee Rabbii kee irratti adaba hin dhabin. Suuta deemi, suuta deemi, suuta bobba'ii gali, suuta nyaadhu, suuta dhugi, quufarra beela guddadhu, garaa guutuu irra garaa irdhisuu guddadhu. Narji ilal mawduu. Ka'ee hin dhaqee, fuudhee galeen dhiqee kaayate. Eegee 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 dhabe waan isa hada geessu kana. Haguma bule bulee nama guddaa kana galgala hirribni qaw godha. Fuutee kaateen ammallee ijoolleen Rabbii isa. Qoshaashaa namarraa bahu kana qadara kana fuutee itti dibdee haroma sanitti deebifte. Bakkuma inni itti arguu mi'eeffate sanitti. Har'a baay'een xaarree dhabee jennaan qaxitama dhaqee yoo inni ilaalu Rabbiin isaa kunoo albaatii uffatee ciisa. Albaatii dibate achi ciisa ilaahiin isaa. In fuudhee, hin dhiqee, in qulqulleessee, shittoo itti godhee, faaya itti uffisee, bakka silaa aadaa isaatitti deebisee seeyfii itti kenne har'a. Yoo halkan wayta ani rafe wanni tokko ka si uggu taate, ka si daffaru taate, kunoo seeyfiin morma isaa keessa Morma malee hin rukutin jedhe. Amma nama kanan maraattu jetta tun fayyaa qaba jette. Wanni ati kanarraa beekuu qabdu gadaa akka malee jiru akka malee santu akka itti fakkaata warra akka isi akka malee ta'uu isiin hubatin. Narji ilal mawduu. Ijoolleen seentee maal yaada beekta jaarsi kun? Yaa Rabbi, yaa Ilaahi. Dingatuma ijoolleen tiyya karaa san baatee nama biraa sehee wayi narraa morma muraa jedhee kana yaadda yaa bule. Rabbiin inni gabbaru ijoollee isaatii fi amba addaan hin beeku. Rabbiin inni gabbaru ujoollee isaatii fi amba addaan hin beeku. Ujoollee na fixinaaf yaadda yaa bule ijoolleen sayfii irraa fuutee achi keettee faaya irraa gamulqitee xuuxullaa saree ka du'e wahii argattee Morma Rabbii isaatii fi xuuxullaa saree walitti hiitee eeluma sanitti deebifte. Eennu namni kuni namni akkana waan kana gabbaru kun? Eennu inni? Amr ibn Jamuh abbaa Mu'aazii fi Mu'awwiziiti. Ujoollee gaafa madii gaafa Badrii Abbaa Jahlii galaafatte. Bakka inni bu'e dhooggiteen. Hin dhaqee Rabbii isaa ka saree boraafatu arge. Korma albaatii si dibanii sirraa dhiine shittoo si goone faayi sitti uffifne. Seeyfii sitti kennine nama hamtuu sitti yaade morma haleeli siin jenne saree boraafattee raftaa jedhee. Faqaala ayna Muhammadun Rasuulullah. Eessa jira jedhe nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Rasuulu Rabbil Aalamiin Muhammad sallallahu alayhi wasallam isaan gaafate. Faqaala ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasuulullah. Shaneen isaa gammaduun, haati manaa gammaduun, raahaa godhuun har'a. Osoo akkanatti deeman guyyaan Uhudii dhufe. Guyyaa Uhudiitu dhufe. Takkaa isin caqafna haasaya. Isinii dhiise haasawa. Haqa ummata kana maraa waan ta'eef dhiifama waliin. Aabbichoo ballaa irra ma'asiyaan hin jiru. Hokkolaa irra ma'asiyaan hin jiru. Uhudiin nutu deema. Raahan da'oo ooli jetteen ijoolleen. Faqaala yaa Muhammad. Ergama Rabbii jedhe. Ijoolleen jidduu tiyyaaf jidduu jannataa dhaabatte maal ta'e jedhe. Ani wallaahi billaahi haga hokkoltuu tiyya tanan firdawsiin keessa dhaabadhutti hara baafadhaan jiru. Akka jedheen himan. An haga hokkoltuu tiyya tana firdawsiin keessa dhaabadhutti fayyaan jiru. Karaa na jalaa kaasi ijoollee tana jedhe. Deemaa jalaa jedheen Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Guyyaa guutuu ifaajaa oolee ganama Madiinaa duniyaatii bahee galgala Madiinaa firdawsiititti gale. Amr ibn Jamuuh radiyallahu ta'ala anhu. Hadiithichi Muwaxxaa bi Imaamu Maalik Ibnu Maalik rahmatullaahi alayh achi keessa jira, dhayxee laaluu hin dandeetta. Amr ibn Jamuuhii fi Abdallah binu Amri qabrii takkittitti awwaalan. Ridwaanullaahi alayhima. Qabrii isaanii kana lolaan qotee qotee baasutti dhiyaatee jennaan qotanii bootaa jijjiiraniif. Waan jedhe ulamaan sahaabaa warri qabrii san qote. Yoo nu biyyee tana qofne qonnee janaaza kana lamaan baafnu, wallaahi billaahi tallaahi waan kalee awwaalaman fakkaata jedhe. Ka carqii addeen hin jijjiiramin, ka dhiigni isaanii jiini irraan badin, waan kaleessa awwaalaman fakkaata jarri kun lamaan jedha. Tokkoo jara kana lamaanii ebalu hin jenne, harki isaanii ay jala jira, yoo asitti gad deebifnu utaaltee asitti deebiti, yoo gadi dhooggan utaaltee asitti deebiti, akkasii waliin awwaalame jedhan. Jidduu guyyaa qotanii awwaalamaniitii fi qotanii kana lamaan waggaa 46. Subhaanallah. Guyyaa awwaalamanirraa gaafni qotamanii baafaman waggaa 42, jaha jidduun tun lamaan waggaa 46. Waggaa 46tti jismiin isaanii hin jijjiiramne. Badhaasa akkasii kenneef dhiira sanii Rabbiin keenna jalla wa'alaa. Iznii Rabbiitiin badhaafni gammachuu ka diinaa diinagee maslahaa isinii qabu akkasitti isin haa ga'u. Rabbi isinii haa dhaga'u. Rabbi isinii haa dhaga'u. Rabbi isinii haa dhaga'u.